qaxxaamuri kootu gama kan kookori an jaaladheen beekaa yaaddoon nama gubaan gaarii maaloo mana dheessita yaaddoon dhabo beessitee ootu waan naftees laalii jaalalaan qabamee. Akkam jirta boru nagaa keeti ani garuu nagaan qabu waan an keessa jiru sin beeku halkani guyyaa waa'ee kee yaadaan boo'a madaan keessa kootii akka ooyiruu arfaasaa qotamee bullaa'ee diimatee alatti ba'ee waan mul'atu natti fakkaata qotee bulaa qaxaleen osoo argee meesii xaafii waan irratti facaasuun se'a keessi koo madaadha madaa'ee waan qoorsu dhabe akka madaa daljeessaa horfaan itti baay'ate har'aa bor fayyaa osoon jedhu ittuu madaa'ee na dhiiga madaa kulkulfachuun jiru koo guyyaa natti ta'e isan argadheerraa isan argee dhabeetu natti caale jaalala ho'aa afuufan hin qabbanoofne jedhee harkaan qabeetu qabbanaa'een harkatti bushaa'e namni nyaata miti yaada qabbata ani yaadni mana natti ijaareetuun taa'e yaadaan ilala dhukkubbii koo dhokfadhee jiraadhus yaadaa fi yaaddoo mataa koo dhoksuun naa danda'amaare boruko imimmaan namaa callisee yaa'u ani jaalalansiif qabu durirraa ergatinarraa adda baatee miila fakkeeffattee natti caale sagaleen dhaga'u hundi sagalee keenatti fakkaata siin yaaduu fi karaa ilaaluun dhibee guddaa natti ta'ee jira beekootii cabalafee caale cabalafee ni fayyu ta'a kan kee kun kan hin fayyine natti ta'e boruko jiruu fi jireenyi akka tasaa waan namni hin eegne akka namatti oomtu nan beeka garuu akkas gargar fagaannee halaalaa si kajeelaa jedhe takkaa yaadaan miti abjuunuu abjuudheen beeku maal godhu akkam ta'ure falli koo maali boruko karoora waliin baafannee dur jiraanna jechaa turre faallaa ta'ee yeroon argu maraadhu na godha jaalalansiif qabu ni beekta ni hubattas jedhee namana ture ati garuu jiruu biyya ormaa filatte isa ho'ifattes ani gadduu fi boo'uun koo omaa fakkaatee sitti mul'atu natti fakkaata bilbilaan jabaadhu hamma xiqqoottan turaanaan jechuun kee yeroof hamman si faana odeessutti yoo na jajjabeesse malee achii booda homaa hiikanaaf hin laatu mana duwwaatu na tursa humnatu na bu'a maaliifan jiraachaa jiraa na jechisiisa akkas jechuun koo si jibbeen miti garuu of fuulduraan si dhabe si hammachuu si dhungachuu jaalala keenya kunuunsuun hawwe duruu garaa natti jabaatteen beektu amma eessaa akkas garaa jabaatte waaqnii fi laftee haa beeku ilaammas waan tokko naa hubadhu imimmaan koo ganamaa galgala yaa'ee fuula koorra ciisu hammam akkan si yaaduu fi siif jedhee garaan na raafamuu siif haa ibsu kana caala maal jedhu yoo dandeessi garaa nattiin jabaatteen naaf goottu jaalallee kee hawwineeti magaalaa sallaarraa jaalallee koo kan saawudii arabiyaatti argamu booroodhaaf. Jalalaan qabamee malalaa malee. Kotiya biftuutiya ifduraan si qabaa daawwitiitiya isuma daawwee qabaa kotiya biftuutiya. Waan hundumaa dura nagaatu dursa mitiire eeyyee nagaa yoo hin jiraanne jiruun jireenya maaliiti duraan dursee nagaan koo warra qopheessitoota qophii dambalii jaalalaa fi akkasuma dhaggeeffattoota qophichaa bira naaf haa qaqqabu akkam hundinuu naguma dafeen ariitiidhaan gara dhimma kootti darba sababiin isaas afaanii nan nagaa sin gaafadha malee qalbiin koo yaadaan butamtee biyya biraa jirti safuu yaa fageenya yaa dheerina daandii maal faana mangoone dubbataniif namni namaan hubatu jedhee yaada dhugaa
dhugaa kana kan argeef kan irra geetu namaa beeka. Waayyaanni nama guutu. Guyyaa fi halkan walii wallaalta. Jireenyi sirkatti hiika dhaba. Soogiddi miyaasaa dagata. Nyaatatu alaa. Argaa fi haasaa namaatu nama laga. Kophummaaf nama saaxilee gaajii nama teessisa. Egaa namarraas bararraas erga adda baate kophummaas jaallachiise. Kophaa teenyaan yaadaa fi yaaddoon kee waa'ee majaalallee kee fageenyi daangaa sitti ta'ee waa'ee dhuma ishee yaaduu qofa taati. Qalbiitu tasgabbii dhaba. Sammuutu dararama. Maal godha waan dubbiin namaa ba'u miti. Bareedduu koo si'eessituu fi mi'eessituu jireenya koo lubbuu koorraa adda baasee kanan sin ilaalle. Giiftii jaalalaa akkam nagaa keetii naaf jirtaa lubbuu koo. Ani nagaa kooti. Yaadaa fi yaaddoo keen qophummaan gubachaa sii jira waan hundumaa koo. Waadaan anaafati waliin qabnu matumaa kanan turre. Haga kana walirraa fagaachuus maaltu yaade beekaree. Safuudha carraa jireenyaa kanaaf. Ishee nama wal jaallatu addaan fuutee biyya garaa garaatti darbattee yaadaan nama miitu. Safuu yaa jireenya dachii kana. Maalumaafuu baay'ee si yaadeera. Bilbilaan sittaasee hin quufu. Sagaleen kee soora onnee kooti. Har'ammoo carraa argadheen karaa dambalii jaalalaan jaalala koo siif ibsuuf dhufe. Baay'een si jaalladha. Deemsa jaalalaa daandii dheeraa kaleessa waliin deemne. Waan waliin dabarsine sanan daganne. Yoomuun dagadhus suuraa fi fakkeen kee ciisu abjuudhaan deemus gaaddidduudhaan fuula koo duraan badu. Jaalala haqaaf qulqulluu onnee keerraa argadheera. Jaalala dhugaatinaaf qabdu. Gaarummaan kee immoo yoomuu adda si taasisa. Arras bakka hin deemu hundumaatti dhugaa kee lallaba. Jaalala keessa onneetti qabadheen abdiidhaan guyyaa deebine wal argannu eeggadha. Yeroo wajjin dabarsine sanatti gammachuu safaraan qabne naaf taateetta. Suma arguun fuula kee keessa ilaaluun anaaf dawaa koo ture. Baay'ee osoo wal mararruun ani waadaa keenya diige. Kan guyyaa tokkoof walirraa addaan baanu jenne waliif kakanne sanarra tarkaanfadheen dirqama jiruuf jechan imimmaan jaalalaa roobsaa keessatti onneen na dhiigaan sirraa fagaadhe. Kana murteessuun koo garuu tasumaayyuu jibba keef miti. Atis akka akkas hin taane bareechitee beekta. Jireenya keenya boriif yaadeen halkaniif guyyaa kaadha. Biyyaa biyyatti ce'ee jooree jawwaruus imaanaa kee tasa hin nyaadhu. Yeroo hundumaa suuraa kan kee ilaaliitan yaadaa fi yaaddoo koo baafadha. Yeroo maransiif bilbilee nageenya kee hubadha. Irbuu keenya kudhaan madheen adeema. Hamma guyyaa gaafan milkeensiif dhufuutti nagaa fi fayyaa guutuun naaf jiraadhu. Nagaatti. Caalaa Barraa godina Wallagga Lixaa aanaa Hoomaa ganda Seewaa Goorgisiirra. Qophii dambalii jaalalaa keenya guyyaa har'aatiin egaa jalqabumaan hiika namoonni jaalala irratti qaban garaagaraa qindeeffannee isin biraan ga'uudhaaf waan muraasa irraa yaallee jirra.